ربي تبوس رحمتك يا قدا على حبيبك من نور هدى يا هب لي وندا ورتب بازني أم بكي بنك زاين مقالاني. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Obboleewwan, akkam jirtu? Nagaadhaa isiniin jecha. Namni irra bareedduun jireenyaa, irra bareedduun nama dafqa ofiitiin laffa'ee ta'aabee dafqa ofii nyaate, irra bareedduun nyaata. Akkuma agartan magaalaan kun magaalaa Qundheeti. Magaalaan Qundhee kana keessatti akkuma jirutti ganduma isaa keessatti waanuma qabuun banatee ta'aabbatee dafqa ifiitiin nyaata. Kun fakkeenyaa fi kana wannan kaasuuf, magaalaa keessatti galee uummanni kan qaamni isaa fayyaa, harki isaa fayyaa, amaanaan irra jirtu, ijji isaa nagaa, humni isaa nagaa, magaalaa keessa deemee waa kadhatee aazaa rabbii nama godhee namas rakkisee, irra bareedduun harkaa harka jalaatii osoo hin jedhamin, irra bareedduun harka harka gubbaati jedhamee osoo jiru, namni gariin kadhaadhaan magaalaa kana hunda waliin ga'a. Laakiin maadaalik irra bareedduun jireenyaa garuu, irra bareedduun nyaataa, irra bareedduun waan faarfamtuu taate nama dafqa ofiitiin jiraata. So namni aafiyaa gaarii baadhatee, qaama gaarii baadhatee, jireenya gaarii baadhatee, aafiyaa gaarii baadhatee, ija nagaa baadhatee, humna nagaa baadhatee garuu magaalaa keessa deemanii kadhaadhaaf of affeeruun fafa. Maaliif jennaani, wanni inni gaafa sana ilaalu har'a maanan argadha. Kadhataa tokko tamma dura na mudate, waggaa 20 dura. Kadhataan kun magaalaa keessa oola. Nama umriin isaallee waggaa 60 ol dabarfatte, amma ammallee ni jira natti fakkaata. Kadhataan kun fidee fidee hulaa kiyyarra uffata afatee deema. Yaa namticha nana, maaluma argattee ooltaa jedhee tan ol galee ol galee waa nyaachisa. Yaa raayyaa naan jedhe. Ati waan ati argattu ol dachaa san argadhee oola. Guyyaatti naan jedhan qarshii 150 hojjetadhee oola. Ati ani garuu gaafa sana kaapitaalli nuti an qabu iyyuu qarshii 4000. Inni maal naan jedhaa, barri mana wayiin ijaarrataa jira naan jedhe, magaalaa maqaa dhaye, yoon diqqoo magaalaa sana maqaa dhaye abaluudhaa jedhanii namni beekuun hin mala, kanaaf amma kan dubbanne, ani birrii 74,000 baankii keessaa qaba naan jedhe. To so birrii 74,000 ishee hiree hojiittiin hojjechuu hin dandeessu, enaa yoon ka'ee jalqabe na jalaa dhuma, mana jalqabeen jira hin xumuranne, kanaaf mana kiyyaa ol galee horii sana nyaachuun jalqaba yookaan ittiin hin taaba jedheen kassara, kanaafan baankii kaa'ee kadhaa kadhadhaa naan jedhe. Kuni fafa, kuni waan faarfamtu miti, kuni waan bareeddu miti. Horii sun kaapitaala raasmaalii ta'ee waa lafaa jalqabee hojjetachuu danda'a. Rabbi isaa guddisu. Jazaakumullahu khairan, ulfaadhaa, galatooma. Salaamu Allahi alaikum warahmatuhu minhu wabarakaatuh. Suma rasuula dura qopheessuun islaamni deemu gurra buusuuf, kanaaf dhaqe Musaaf daawaadhaan diriirsu, daandii rabbii guddaarra ummata hiriirsuuf, risaalaa rasuulaa ummata barsiisuuf, quraana fuudhee dhaqe qalbii gogee jiisuuf, namni aqlii gaarii qabu dhugaa argateen dhiisuuf, ummata daawaa godhu hundaaf karaa baasuuf, mindaa isaatu guddaadha daahin daawaan dhiisuuf, deemee hajiriirsu ummataaf aqiidaa على حبيبك من نور الهدى.